Ati naguma kam jirtu? Nagaa kee? Jira akkam? Nagaa keeti? Eessa deemuuf kaate? Ani mootii karaa deemaa ture. Akkuma mannaa bittee ture. Garuu maali na argisiisa nama sodaachisa. Waan ta'e siyaasofsiisuu barbaadeen ture. Har'a boroo sun jedhuun asirratti ilaalaa ture. Wantoota si gaafadhuun qaba ture. Ani siif akkan dhimma qabu beektaa? Beektuun jedhu siif waan baay'ee ta'ee jira. Waan baay'ees gatii baay'ee kaffalee jiran beektaa? Kanaafiyyuu wantoota baay'ee immoo namarraa dhadhagaan jira. Ati ani kanan beeku nama gaariidha jedhee tanas si beeka. Amma garuu yoo ilaalu sararaan duraan si beeku irra jirtu ati. Balleessaa kan ka'e isaan irratti illee qabati. Ofuma keetii balleessite. Maaltu waamsiin jedhe si waamtee naannumti kan kun ta'e. Kanaafiyyuu amma pilis dhimma isaanii narraa dhiisiti dhimma kan koodhaan si taasisan dhimma isaanii dhimma hin qabu. Lakki yaamtee osoo hin taane ayyaamte ayyaamiif saba hojiitti siin jedhe argitee jirta. Kanaan dura hojii si galchaa jedheenii hojii siif argee ture. Yeroo ani hojii dalagaa arguus maal gooti? An dalagaa qabadhee jira. Naa biraa galchi. Inaan jedhu tole jedheeti mucayyoo baay'ee wal jaalatu akka galche. Ishii wajjin maa deemta? Akkamitti ishii wajjin deemta? Hojii barbaadaa ishii baasiiti ana bakka buusin aan jedhu. Boca akkana eenyu jedhama? Siifuu yaadde nama san baasii ana bakka buusi ishii wajjin maa deemtan jedhama? Hin jedhamu ture. Bakka ati kana walitti na seenanii bakka. Kana wal dhimma kana irra turuun barbaadu. Amma dhimma mataa koo dhuftee dhimma nama biraatti immoo mataa dhukkubsachu. Namni duruun gurmuuti. Foon uffadhe waan ta'eef uf qabuu qabna hundi keenya. Akka fedhiin kan keessi godhe ta'uu hin qabdu jechuudha. Safuu eeggachuu qabna. Akka fedhiin keenya nu godhu yoo ta'e yoo yaa akkam jirtu hordoftoota kiyya bakka jirtan nageenyi isin faa baay'atu jecha warroota namoota na jaalattanis kana jaalan isin jaaladha isin jecha akkuma beekan nabii kan jedhu yaada. Namoonni baay'een na dubattis waan baay'ee dubbatamaa ture. Dubbataa jiranis koomentis warroonni na deeggaraa jirtan deeggaras jira. Ani gocha badii takka osoo raawwatanii jireenya jibbuudhaa fi dubartoonni waan isaan hojjetaa jiranii namoota kana godhaa jiran annan beekaa garuu miidhaa kiyyaaf deemaa jiranii an garuu san hunda obsee akka dhiirri ta'uuf hin taane obseeti waa hundi danda'eetuma wanti barbaade haa hojjetamu wanti barbaade haa godhan jedheetuma osoo ijaan ilaalu biruma taree jira. Kanaaf wanti balleessaa kiyya yoo jiraate isinis balleessaa kiyya natti murteessuu dandeessanii waan baay'eetu deemaa jira. Hariyyata kiyya dubaraatiinis waliin na buusuudhaaf maatii waliin na buusuudhaaf argaa jirtanii manatti dhufaniiti kun dookimentii kiyya na saamaa waan an qabu qorichaan ta'ee bishaanii buusaniiti wanta akkasii gochaa turte dubartiin. Garuu wanti akkanaa kun sirrii miti aad maleedha. Nama tokko miidhuuf obboleessa kan kee miidhuuf ka deemtanirra osoo itti yaadame bareeda jedhee yaada. Kanaaf yeroo hunda nu maal gochuu qabna wanta kanarraa osoo of qusanne akka namaatti osoo yaadne akka horiitti namoonni akka horii yaadantu jira. Maal qaba hundi keenya osoo walii gallee akka namaatii yaadne jedhee yaada akka yaada kiyyaatti. Meebii an balleessuu danda'a namni balleessuu osoo hin taane naa balleessitaa miti. Kanaaf maal gochuu qabna wanta kanarraa of qusannee hundi keenya hin ta'a kun hin ta'u karaa sirriidhaati. Yaada keessan bal'inaan nu barreessaa jirtanii yaada keessan akkuma isinirraa fudhannaa yaada keessan ammas koomentiin nu barreessaa isin jedha. Har'a namoonni beellamee jira eenyu isin jedha. Obboleettii kiyya yaa akka obboleettii jaalalaan fi hundaa dubartoonni ana akka obboleettii ilaala jaalallee nan qaba. Kanaaf mucayyoon tokko bilbiltee waan tokko akkasumaan midhaafte maal godhaa wanta inni gochuu qabu dubartoota manatti dhuftee waan taane raawwatanii isinis argaa jirtanii ani osoo akka dhiiraa foon kiyya nama mo'atee gara biraa keessa osoo hin darbini foon kiyya of taqoxaaqaree of qabee fi gara biraatti osoo hin darbini ofirraa geggeessee jira. Ammas gara fuulduraas akkasuma godhee ofirraa dhoorka malee wanti ani hojjedhu immoo kanaaf isin maal gochuu qabdanii har'a namni balleessu jira. Namni dogongora maa dogongoritti osoo hin taane dubartiin garuu dogongora akkasii irraa osoo hin fuudhan akka yaada kiyya natti tola. Kanaaf amma bilbilee yaama waan isiin na barbaaddeef hin beeku. Meebii isinis akka kaawwanii waan biraa yaaddee natti fakkaata mana dhufanaan jette an garuu san hin barbaanne maaf hin barbaanne booddee santi akkasii uumamuun sana oolu an dhiira ta'eeti gara yaada biraatti osoo hin gorin of qabee wanta kanarraa of qabuufidha. Maaliif namni foon uffatee namni dogongora namni dogongoru miti
foon uffadhe waan ta'eef of qabuu qabna hundi keenya. Akka fedhiin kan keessi godhe ta'uu hin qabdu jechuudha. Safuu eeggachuu qabna. Akka fedhiin keenya nu godhu yoo ta'e karaa badaa deemna jechuudha. Kanaaf dubartoota akkasii gorsuu qabna. An gorsee fi akka bultii jalatti wanta akkasii fudhatu. Jaalallee hiriyyaa kiyyaa taatee yoo isheen akkasii natti taatu natti dhagame akka waan foon kiyya ofirraa nyaataatu natti dhagame. Kanaaf wanta hin taane jechuudha. Kanaaf isin maal ta'uu danda'e amma bilbilee yaamaa jira. Waa isin na barbaaddeef hin beeku. Bilbilaan yaamaa jira. Bilbilaan beelanii jira waan ta'eef. Kanaaf isinis ilaaltanii amma bilbilaan eeguun ture waa isin na barbaadde isinis yoo isaa mana naan jira amma nan barbaadu jettee naannoo manaatti eegaara. Booda gara manaa yoo galle wanti uumamu hin beeku. Waan biraatti uumamuu danda'a waan ta'eef. Kanaaf jennee isinis waan biraa keessa osoo yaada biraa keessa osoo hin galin amma tasgabboomnee wanta hundaa sirreessu qabna. Maaliif dubartiin mana kiyyaa maal gochuudha? Hundi isaanii bilbila kiyya barbaadaa jira kiyya dhufan. Ani hin barbaadu garuu tokko booddee osoo wanti kun hin uumaminiin duratti sababni wanti rakkinni biraa osoo uumaminiin maal gochaa jira ofirraa fageessuu barbaada jechuudha. Yoo an balleesse dhiifama naa godha garuu ofirraa fageessuu naa wayyaa ammatti. Osoo wanti kun waan adda addaatti uumamuu danda'a. Ofirraa jechuun waan adda addaatti jira sababa baay'eetu na barbaadaa jira waan ta'eef an garuu sababa kana hin barbaadu jechuudha. Kanaaf maal gochuu qabna? Walumaan ilaalla. Akka nuti hordoftan abdiin qaba. Meebii an balleessuu danda'a. Maa akkas gootoo naan jettan yaa hunduu fedhii qaba. Fedhii ishii ibsachuu dandeessi. An garuu manatti hin yaamu. Ishiin manatti dhufuu barbaaddi. Ani hin barbaanne. Ishiin an akka obboleetti kiyyaatti ilaala. Meebii bilbilee yaamaa ishiin na barbaaddeef dhufu malee naan jettee yaama. Naardi yeroo an si barbaada. Egaa kana fakkaata. Bilbilaa jira bilbilaa ishiin barbaadde. Walumaa ilaallataa. Hundi keessanii na hordofaa jechuudha. Yoo an balleessa jira bilbilli yaamaa jira na barbaadde mana malee naan jetti. Waa isin mana na barbaadde hin beeku. Meebii ilaalla. Dubarta baranaa kana amantii dhabneerra waan ta'eef. Ilaa baay'ee naardi. Ati naguma? Jirtanii? Irraan galata waaqayyoo akkam nagaa keeti? Gaarii akkam nagaa jirtaa? Naguma si barbaadeen tureyyuu eessa jirta? Garuu waan na barbaaddeef natti himee maaliif yeroo kun nama sodaachisaa beektaa waan barbaadde natti himee maaliif yeroo kanatti ufuu amantii dhabee jira. Yeroo sodaachisaa keessa jira beektaa bakka waan natti tolutu jira waan ta'eef. Amma si barbaadeen jira siin jedhee waan biraa akkanatti asoof tuffu sun taane waan si barbaadeef akka si asoofsiisu barbaadeen. Kanaaf iyyuu bakka jirtu natti miti ani mana dhufuun edaayyuu amma. No jechuun dura jalqaba kana jechuun duratti namni tokko waan nama barbaaduuf namatti hima. Garuu bifa aariitiin natti dubbataa jirta wanta balleessi jiraadha immoo maali garuu sammuuna kana na sodaachisa waan ta'eef. Isa si argee si taasaa siin jedhe si argee si taasaa qaamaan si argee si taasaa hin barbaade maa inni ati anaaf dhimma hin qabdu moo? No akka jechuun hin taane ani dhimma qabaachuuf hin taane namaaf dhimma hin qabna. Garuu dhimma na barbaaddeef na sanatti himtee manaan tille ani manatti si arguu hin barbaadu jetta. Ani si arguu waan nan barbaadeefis hin jedhee maaliif dhimma gara biraa maasuuf taati maaf of shakkite ani dhimma si haasofsiisu waan hin qabuuf hin argi. Okay akkasii. Erga akkasii eessa dhufte beektaa? Naannoo mana barumsaan beektaa kolleejjii naannoo san jira. Achitti dhuftee dhimma kan kennachuu dandeessaa. Amma manaa bahee tajaajila gadi bahee jira. Manarraa fagaadhee jira. Isaaf na qabachuu dandeessa dhuftee ani achi dhaabataa jira waan ta'eef karaa deemaadha. Kanaaf jecha mana wanti eeguuf hojiitiif dhimmaaf deemaa waan ta'eef. Baay'ee daqiiqaa sadii kan hin caalle na eeguuf. Kanaaf argaa jirtanii waan isin barbaadan jechuufi amma hin beeku garuu namni mataa isaa qabaachuu danda'a. Waa isin argaa jirtanii yeroo nama sodaachisa yeroo barri kun bara maalii akka hin beeku bara barri dhiira sodaachistu waan sodaata karaa bahu mana ofii dhaqu amma garuu argaa jirtanii waan nama shiimmoo qabsiisu baay'ee nama hin gaddisiisu. Kanaaf maaliif sodaachisuus qabnas yeroon kun nama sodaachisa maaliif obboleeyyan keenya dogoggora jiranii sanirraa barachuu qabdu maaliif dhiirri tokko giddeelee ishee akka barbaade duratti fayyadamuu qaba. Akkas ta'aa jira waan ta'eef nuti ani yoo isiin yoo gortee obboleettii kiyya waan ta'eef sirreessuu qaba. Isinis yoo aan dogongora na sirreessuu qabdi. Wal gorfatanii karaa sirriitti aadaa ofii kabajanii seera ofii gamanaa ofii uffachuu qabdu. Ayyattee akkuma argite akkuma ofii dhiira ta'eef
ilma argite wajjin isu sirriitti yaadan taane yaada gadhiidha. Kuni namni maannoo irraa baratan itti yaaduu qabna. Ijoolleen lafaa dhufan maannoo irraa baratu dubartoota kanarraa baratan. Dhufaa jirti waan ta'eef wajjin ilaallata dhufaa jirti. Ati naguma kam jirtu? Nagaa kee? Jira akkam? Nagaa keeti? Eessa deemuuf kaate? Ani mootii karaa deemaa jiree akkuma wannaa bittee suuree garuu maali na argite nama sodaatan waan ta'e si haasofsiisuu barbaadeen ture. Har'a boroo sun jedhuun asirratti ilaalaa ture. Wantoota si gaafadhuun qaba ture. Ani siif akkan dhimma qabu beektaa? Beektuun jedhu siif waan baay'ee ta'ee jira. Waan baay'ees gatii baay'ee kaffalee jiran beektaa? Kanaafiyyuu wantoota baay'ee immoo namarraa dhadhagaan jira. Ati ani kanan beeku nama gaariidha jedhee tanas si beeka. Amma garuu yoo ilaalu sararaan duraan si beeku irra jirtu ati. Kanaafiyyuu maayinni waan natti irra jirtu iyyuu anaaf gaafii ta'aa jira waan ta'eef isayyuu immoo dheenga damishaa sirraa fudhataniiru natti fakkaate ijoolleen tokko. Inni sun immoo si deebi'ee jira. Yaa inni hin deebine yaalirra jira. Garuu bakka sii qaba jettee bakka naa qabachuun kan kee gaarii ta'e yaa amala kiyyaas badaa mishaas ta'uu hin beektaa. Garuu jecha namarraa dhageesse immoo badooma kiyyaa. Nama tokko cal jedhee akkanatti jecha namaa dhagee oduu namaatii fi waa'ee namaa dubbataa dhageeffatee hin tantaane dubbachuurra osoo hubanne bareeda ta'e yaada. Ani akka obboleettiis jaaladhaa hin beektaa. Ani dubaraaf iddoo guddaa qaba. Si'i akkuma ati wajjin turree wal beekna. Kanaaf maal gochuu qabna? Akkas jechuu osoo hin taane tasgabbooftee ani akkasii se'aa ati nama gaarii turte akkasii osoo hin taane jalqabaa mucaan kun maal ta'e akkamitti kun ta'e jettee yaaduu qabda malee cal jettee namarra buusuu amma Ay bakka ani waan baay'een argaa jira. Ani kanaafiyyuu ani dhimmi ani sii qabuu fi miirri ani sii qabuuf miirri ati naa qabdu garaagarummaa qaba natti fakkaate. Ani siif gatii baay'ee akkan kaffalee na beektaa. Eenyu akkan ta'es beekta waan ta'eef kun hundi immoo maaliif ta'a? Namoota baay'eetu si duukaa deemaa jira. Maaliif inni kun maaliif sirratti ta'a? Iddoon sii qabu odoo beektu kan ana irratti gochuun maaliif si barbaachisee galu? Ani anaaf hin galu beektaa yeroo baay'ee yaa namoonni baay'een kana miidhuus na faana hordofanis jira. Akkuma kan keessi jaaladha natti dhiyaatee na miidhuuf baay'eetu jira. Amma yeroon kun naaf hin galle maal akka ta'e hin beeku. Ani yeroo kanatti ofillee amantii dhabaa jira. Namni waliin nyaattee waliin dhugdee hiriyyaa hojjedhee waliin nuu hangoote maal jedhanii allaattiin fira fakkaatti simbira nyaatti jedhanii akka mammaaka Oromoo kan naannoo biraan beeku garuu naannoo keenya akkasi. Garuu hiriyyaa fakkaatanii waan adda addaa yaadan dubartuu guyyaa dura dhuftee hojii si barbaada hojii naa barbaadi jettee nutti dhuftee tole jedhee ani keessummaa mana kiyya dhufe jedhee meeshaa bituuf gadi ba'ee akkuma argite viidiyoo ishiin beennoo hangoo sana irratti adaashiin viidiyoo keechee jirti. Viidiyoo keechee qoricha sammuu namaa adochuu keessa kittee meeshaa kiyya hunda fudhattee baatee dookumentii sana beektaa maal akka na fayyadu maal akka keessa qabu beektaa gatii an dookumentii sana baasin beektaa waan baay'ee of keessa qaba. Kanaaf isumaaf jedhi malee ani garuu iddoo naa qabdaa naa qabaachuu baatti ani iddoo sii qaba. Iddoo sii qaba akka bultii kiyya si jaaladha si kabajaa. Maybe ati na jaalachuu dandeessaa jaalala biraa jechuudha. Kanaaf yaada hin beekan garuu maa akka na barbaadeef naaf hin galle. Ani akka na hubattu kanan barbaadu keessaa baay'ee akka si jaaladhu gari. Ani baay'ee si jaaladha. Ijoollee si duukaa deemtu immoo kan bistuun barbaada. Ani gara kootti jechuudha. Kanaafiyyuu miira kan koo immoo naa hubachuun dirqama keedha. Miira kan koo immoo hubadhu ati. Ati miira koo sirumayyuu hubachaatu hin jirtu. Kanaafiyyuu akka si jaaladhu malee. Sin jaalladha sin jechaan jira. Na jaalachuun kan kee gaariidha gar. Garuu akkuma jettu ijoollee kan kee ofirraa fageessi jettee nama hiriyyaa wajjin waggaa 10 nama wajjin turre ofirraa fageessuun ni ulfaata. Dhahatuma dhahataan amala isaanii barachaa deemta yookiin nama dogongore barsiisaa deemta malee kun tokko ofirraa fageessuurraa ofitti dhiyeessitee rakkinni isaanii maalidha? Ibalu maalidha? Ishatti bal'isuu sitti bal'isittee addaan baasuun duratti ofirraa fageessuurraa an jedheetu cal jedhi malee yaa ofitti dhiyeessuun kiyyan oolamu. Nama tokko akkuma ati jette ofirraa fageessuun gaariidha. Ta'eetuma garuu rakkinni isaan keessa jiran maali? Rakkinni maaliif sababa maaliif adeemta akkasii sammuun isaanii waan maal ta'eef dogongora sanii sirreessuu dandeenya hojiin galle malee ofirraa fageessuun sirriidha. Kanaaf isin jedhi malee na jaalachuun kan kee maa na jaalattee na jibbii sin jechuun fi na jaalachuun kan kee gaariidha. Obboleessa kan keetii na jaalachuu dandeessa. An garuu yeroo kanatti waan akkasii sammuun kiyya waan fudhatu natti hin fakkaanne guyyaa sanarraa hin ta'e. Si galee
gaddini kan dhaggeeffadhu. Kanaaf guyyaa sanarraa ani miirri kiyya sirrii hin taane dubartoota hundaa miti tokko dubartiin akkas ta'uu qabdi. Mana dhiiraatii seentii saamuun sirriidha. Sirrii jettee yaadda? Inni waan isaanii nan gashamu. Waan isaanii kana sitti haasaa jiru. Waan koo dhimma koo sitti haasa'achaa jira malee dhimma isaanii miti. Kanaafuu osoo miira koo naa hubatte immoo gaarii natti fakkaata. Kanaan ol si wajjin haasa'uu baadhee immoo natti tola. Miira koo gaafa hubatte immoo naa bilbilu. Kanumaaf na yaamte? Tole erga akkas ta'eeti. Miirri kiyya maalidha? Guyyaa biraa dhaatumaan hojiin teenyee haasofna jedhee yaada. Anis ariifadhee jira. Kanaaf maal goota? Sanii itti yaadna. Miira ati si hubachuudhaan si hubadha garuu naaf galaa bara. Naaf gara garuu yeroon kun nama sodaachisa. Dhiirri sirrii miti dubartiinis karaa sirrii hin jiran. Dhiirri nama tokko dhiira qofatti quba qabaa jiranii yeroo kanatti dubartiin dhiira safuu aadaa ofii beekuu qabdi. Safuu cabsitee dubartiin duraan akkasii miti. Manatti deemaniiti jaarsa erganii kabajaadhaan manaan fudhatamti. Amma mana dhiiraa deemtee dhiira kuruun sirrii miti. Si galee kanaaf jedhe malee ati amalli kan kee sirriidha. Nama gaariidha. Nama maatii jaallatu nama maatii kabaju waan ta'eef an kana akkasitti jaalladha. Garuu kan sammuun kee haga fudhatutti waan kana sirraa fudhatee yaadu namaanis walitti bu'uu hin qabu. Anis nama jaalladhu qabaachuu danda'a. Teenyee ilaallee wajjin dubanna malee akka ati jettee naan jettu kanatti raasa teenyeeti badhee irra dhaabannee waan kana dubbachuun sirriin ta'u jedhee yaada akka jirtu. Ani kongumaa yaada kana sirraa amanii fudhachuu hin danda'u. Garuu isa nan isin jedhu walii galtisa naa bilbiluu dandeessa. Ansii bilbila rakkoon qabu garuu manatti si yaamu nan sodaadha lubbuu kiyyaaf sodaataa jira waan ta'eef. Si amantii dhabuudhaaf osoo hin taane fiifuu sodaataa jira bakka yeroo kun na sodaachise ani beeku. Akka dhiiraatiin na sodaachise akka dubaraa osoo hin taane dubarri dhiira sodaattu ani dubara sodaataa jira. Yeroo deemu karaa kiyya sodaataa deema maaliif akkas ta'e natti iyyiti jedhee sodaata sammuun kiyya fayyaa argatee hin jiru agamma karaa natti iyyiti jedhee kanaaf malee waan biraatiin si galeen na hubatta jedhee yaada. Si galeen bakka kiyya bu'iiti dubartiin mana dhiiraa deemte akkas ta'uusaa ani ittiin qaaneffadhe natti qoosaa jiruun akkamitti dubartii mana dhintee dhuftee akkas taatee naan jedhee ati dhiiraa miti ofirraan qabdu naan jedha. Maaliif wanta hin jedhamne safuu ani malee yeroo san ofirraa baasee wanti geggeesseef arrabsuu dha'uu hin danda'a rukutuu hin danda'a. Wanta narraa eegamne waan ta'eef ofirraa geggeesse yeroo san osoo rukuteetiif yaada dhimma biraa keessa na galcha. Kanaaf. Balleessaa kan ka'e isaan irratti illee qabate. Ofuma keetii balleessite. Maaltu waamsiin jedhe siin waamtee naannoo kan kun ta'e. Kanaafiyyuu amma pilis dhimma isaanii narraa dhiisiti dhimma kan koodhaan si taasisan dhimma isaanii dhimma hin qabu. Lakki yaamtee osoo hin taane ayyaamiif saba hojiitti siin jedhe argitee jirta. Kanaan dura hojii si galchaa jedheenii hojii si fargee ture. Yeroo ani hojii dalagaa arguusta maal gooti? An dalagaa qabadhee jira. Naa biraa galchi. Inaan jedhu tole jedheeti mucayyoo baay'ee ol jaalatu akka galche. Ishii wajjin maa deemta? Akkamitti ishii wajjin deemta? Hojii barbaadaa ishii baasiiti ana bakka buusi naan jedhu. Gocha akkanaa eenyu jedhama? Siifuu yaadde nama san baasii ana bakka buusi ishii wajjin maa deemtan jedhama hin jedhamu ture. Bakka ati kana walitti na seenanii bakka. Kana wal dhimma kana irra turuun barbaadu. Dhimma mataa koo dhuftee dhimma nama biraatti dhimma mataa dhukkubsachuun barbaadu. Kanaaf ishii bakka wal agarra nagaan naa jedhu. Kanaafiyyuu akkasii jaalladhu baali gara. Ishii galatoom. Hordoftoota keenya argitanii jirtu. Yeroon kun anaa fi sodaachisaadha. Maaliidhaaf ilma dhiiraa taatee akkamitti akkas taataa namoonni hin jiru. An ilma dhiirummaa agarsiisu dubartiirra dhiirummaa agarsiisu osoo hin taane wanta jechuu barbaadu safuudha. Safuu uummataa kanaa akka hin cabneef malee yeroo sanii rukutee baasuu hin danda'a. Maaliif dhiisee sirrii miti. Osoo yeroo ani itti bu'eeti yaada biraatti na hordofuu danda'a jedheeti ani wanta ani yaadni irratti uumame namoonni na duubaan waan akkasii yaadaaraan baay'eetu jiru. An kanaaf of eegaa jira. Isinis yaada keessan koomentiin naa laadhaa. Yoo anis balleessee jiraadhe dhiifamaa naa godhaa. Garuu dubartiin akkas ta'uu isaa sirrii miti. Ati dhiiraa rarraafattee hin jirtu akkamitti dubartii si kortee dhiifta naan jedhanii bilbilaanis namoonni akkas naan jedhaa jiru. Tokko dadoorsaa jiru. Wanti an gochuu qabu maalidhaa? Ofirraa baasuun kiyya gaariidha jedhee yaada. Isheen garuu dubartoonni lama walii galaniiti wanti isa hojjetan malee tuuni hiriyyaa isaa aarsu dhufte nagara dhuftee narra ol kortee viidiyoo na waraabaa turanii
Anis kana beekee akka guyyaa duraa viidiyoo waraabaa waan beekeefi viidiyoo waraabadhe yeroodhaan jechuudha. Maaliif viidiyoo maa waraabdee viidiyoo sanii sooshaal miidiyaa irratti maaf gallakkifame yoo jettanii yaaddan ta'e viidiyoo gallakkifamuun dirqama. Osoo viidiyoo san gallakkisuu baadhe ragaa qabatamaa kaa'adhe. Ishiin goomte malee viidiyoo yeroo dookimentii kiyya hattu san viidiyoo waraabuun turre. Isiniif galee ani viidiyoo san wanti waraabadheef wanta duubaan hordofaa waan beekuuf viidiyoo sanii waraabbadhee akka ani ishiin tudhe akka ishiin haasaa ishiin hunda waraabbadhee riikardi godhee kaayee jechuudha. Poost godhe haa namni ilaaluuf haa namni na hubatuuf namoonni na faana deemaan waan gaarii naa yaadachisa waan gadhee kan yaadaa sanii fi na dubbate waan baay'ee jedhama. Amma yeroo kan sodaadha. Tuunis dhufaa si jaaladha. Dubartoonni duraan waan akkasii naan dhiyeessin hunda dhufaa si jaaladha. Ansiif iddoo guddaa qaba. Ati amalli kan kee akkasii amala kiyya ta'uu gaarii ta'uu danda'a badaas ta'uu danda'a. Garuu an jaalala ammatti hin amanneen. Dubartii takka turte ishiin meebii ishiinis burnarra ka'uu dandeetti yaada. Kanaaf hordoftoota kiyya isin jaaladha. Nuuf kolchaa yoo an balleessee jiraadha. Haga yeroo biraa isin dhufutti subscribe share gochuun dagatinaa nu hordofaati. Haga dhimmi kun naa dhumattu na faana bu'aa isin jaaladha. Fayyaa ta'a.